Haadha manaa koo. Gabba'u siin ilaala galgala yeroon ciisu. Dhugaadha gaarummaa ishii yoomuu dubbachuun dhiisu. Isheen naaf hiree kootii badhaasa koo ganamaa. Bay naan jetteen beettu dhageessee oduu namaa. Waan isheen anaaf taatu kitaaba osoon kattabe. Qodaa koo sassaabbadhee gaafan naqee jalqabe. Saatiin barbaadeen ba'a, saatiin barbaadeen gala. Takkaana lolteen beektu galtee naan jechuun ala. Nyaattee dhugdeettaa jettee anumaaf garaa baatti. Bakka ne jedhe mara tartiibaan na gaafatti. Keessumaa ji'a keessaa guyyaa 20 booddee 5 dhiifama naan jetti akka waan durnaan ooddee. Ani immoo hoolaan keessan gammachuun of wallaalee wanti naaf hin jiru ofitti qabuu malee. Gaaf tokko kophaa taa'een ofii kootiin mari'adhee research mataa kootii waan ishii yaaddu argadhe. Dhiisi nan guggubinii masoonatti moggaaftee balbala koorran dhaabbatiin guyyaa irraa kanaa kaastee rakkoon osoon dhalatiin uumamee wanti biraa jedheen ofirraa kute haadha mana koo kiraa kaffalachuuttan jira.